Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kadhaa Rabbii takkaan si barsiisa. Te yoo kadhatte fayyaan sii waliin turu jechuudha. Ijji ijji teetilleen argaan tunilleen si waliin turti. Gurri kunilleen si waliin tura. Ka ergamaan goytaa alayhi salatu salaami ganamuu jiru. Ganamuun dhiisu. Ka fayyaan isaa yeroo hunda halkanii guyyaa fayyaan Jibriil hojii dhuftuu fi jaachu saniin si barsiisa. Yoo ganama jette eega subii salaattee booda jechuudha. Yoo ammallee deebitee magriiba salaatte jettee Rabbiin fayyaa tee tana sii waliin tura jechuudha. Addunyaa tana keessaa wanni akka fayyaatti qaaliidhaan jiru. Namni dahaba, mana, makiinaa, waan akkanaa jaan biizinasa fayyaa qaalii waa hundarraa jechuudha. Namni tokko waan jee ja'an. Namni kun waan jee nama hayyuudha. Waan mi'aawaa.